Bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi. Sallallahu alayhi wa sallam. An Aa'ishata ummil mu'miniina radiyallaahu anhaa qaalat. An Aa'ishata Aa'isha irraa odeeffamaadha. Ummul mu'miniin haadha mu'mintootaa tan jedhamtu isiin kuniyaan isii ummal mu'miniina ka laqabaadha. Radiyallaahu anhaa. Allah isirraa haa jaalatu. Annahaa qaalat isiin jette jechuun irraa odeeffamaadha. Awwalu maa budi'a bihi sallallahu alayhi wa sallam ar-ru'ya Awwalu maa as-saalihatu fi budi'a bihi nawmi. Rasuulullah. Durri waan isaan jalqabamee Rasuulli Rabbii min al-waxyi ilayhi gara isaatti beeksifni godhamurraa kan tahe maayiin suni Arru'uya assaalihatu manaama gaariidha, finnawmi ka hirriba keessatti inni argamaa ta'e. Fakaana laa Kuni yaraa ru'yaa illaa jaa'at misla falaqi subhi. Kuni sifatan kaashifama yookaa'u ta'kiiduma malee ru'uyaa eega jedheeyyuu ru'uyaan kama hirriba keessatti argamu. Akkas jenna. Immaa ru'yaa basaraa ka agaree sanirraa eeggata, argaa manaamaati hirriba keessatti. Akkana jedha jetti Aa'ishaan. Aa'ishaan maalitti beeyti? Awwala qissaa kanaan dhaqqabne gaafas joolluma qabdi Aa'ishaani jennaan Rasuularraa dhagayettee. Jechi isii awwalu maa budi'a bihiin kuni hikaayatun limaa talaffada bihi sallallahu alayhi wasallam falaysa haadhaa min maraasiili saxaaba mursala saxaabaatiimi jennaan immaa isitti gahee jira garii saxaabaa irraa gaafa kana mursala saxaabaati mursalli saxaabaa xujjaadha bittifaaqi culamaa Miniin fi qawlihaa min alwaxyiin kuni bayaanaafi jennee bayaanuma jinsiiti. Ru'uyaan jinsima waxyii irraayyi. Sixaa keessatti gartaniitiin waxyima fakkaatare shayxaanni ru'uyaa nabiyyootaa keessatti seensan qabun argatu karaa. Yookaa tabciidaaf taati bacdii waxyii irraa jechu manaama gaariidha. Awwalu maa budi'a bihi durri waan isaan jalqabee bacdii waxyii irraa manaama gaariidha jennee tabciida jennee gaafa san riwaayaa garitti arru'uya saadiqatu jetti manaama inni dhugaati ka bazabazaa hin qabne jechu zuuraa yookaa burzuza kan qabne jechu sifuma ru'yaa kanaati jedhee hoo duuba fakaana laa yaraa ru'yaa rasuuli rabbii tahanii jiranii laa yaraa kan argine ru'yaa manaama takka argee kan hafne tahee illaa jaa'at isatti dhuftu malee mithla falaqi subhi fakkaataa immootuu hugartaniitiniin falaqi subhi jechuun dhooha bariiti dhooha barii taatee jechuudha dhoohinsa barii san fakkaataa taatee isatti dhuftu malee kan hafne taatee. Ma'anaan kuni bakka kanatti waa lamaaf mala. Manaama yoo argan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka Masjid al-Haraam seenuu faa argan eega hijraa bayan ka kaafirri mootuma qabdu zamana san keessatti. Wayta argan san isaanitti dhuftu maleen haftu. Haala isiin fakkaattuun Falaqi subhi, subhi jechuun ifnana barii, immaa dhoohainsa barii. Immaahu illaa jaa'at majii'an mithla falaqi subhi, dhufaansa inni fakkaatu ifnana barii. Akkana jenna. Itti dhufuun kuni akkanatti dhuftii jennee dubbatuun kuni. Waytima argan san ru'uyaa multabisaan argan jechuu, manaama walitti laaqamaa ta'e ka waan akkanaa fakkaata jedhan, akka waan bakka akkanaa jiruuti, akka waan ebalu ay deemaa jiruuti, achi deemaa jiru, akka waan anillee akkana tahaa jiruuti, akkanattin argan. Kun amma bara mithla falaqi subhi san hin ta'iniif namni akkana himata. Waytima argu san illaa jaa'at mithlu falaqi subhi, yaqiinuma tahe wanni dalagamaa sun, wanni jedhamaa sun, bakki inni jiraa sun guutuun isaa yaqiina tahee itti dhufa jechuu. ثم حبب إليه Akkana الكلام. Jennaani kanumatu gaariidha. Ma'anaa lama qaba, lamaan keessaa kanumatu gaariidha. Ma'anaan lammeessaa illaa jaat mithla falaqi subhi jechuun manaamaan arganii waaqicaan akka ifna nabarii tahee dhufu malee nafu jechuudha. Dirree bahee mul'atee dhufu malee hin hafu jechuudha. Amma nu yoo manaama arginu wanni gariin manaamuma keessatti hafaami. Nuti bara waan manaamaan argine guutuu irra hin geenyu. Akkana tahee nafu jechuudha. Illaa jaa'at majii'an mithla falaqi subhi. Waan tokko arganii ifna nabarii fakkaatee dhufu malee nafu jechuudha. Akkana jedha. Muraanni akka ifnana subhii tahee dhufu malee jechuun nubuwwaan rasuula Rabbii aduu fakkaatti. Jalqabni nuura isiidha ru'yaadha. Haga ifnanti isii guutamtetti. Qur'aanni immoo manaamaan qur'aanni dhufe hin jiru jedhan. Homa biraati malee qur'aanni manaamaan itti dhufe tokkollee hin jiru. Qur'aanni guutummaan isaa yaqzamaan. Wanni rasuulli hirribatti argan Jibriil argan. Khadiijaan gaafa inni iqra'iin qaraasise Jibriil, wanni an dur manaamatti sitti odeessaa ture suni amma ol qabatee nattuu dhufe namichi jedhanii itti himan. Rasuulli awwalatti manaamaan jalqabaman. Maaliifi wanni manaamaan jalqabamaniif? Li'allaa yafja'ahu lmalak, akka dafxaa ittiin dhufneefi malaktichi. Waya'atiihi bisariixi nubuwwa bagtatan, dirree bayaa haala taheen nubuwwummaan dafxaa yoo dhufe humni namaa baadhattee hin dandeettu. Awwala khisaala nubuwwaa manaamaan jalqabamee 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 eegana akkasii itti dhufuun dhufe jedhan. Thumma hubbiba ilayhi alkhalaa, eegana jaalatamee jira gara rasuula Rabbiititti adda bahiinsi jechuudha. Adda bahan rasuulli sallallahu alayhi wasallam. يخلو بغار حراء فيتحنث فيه. Adda bahutu gara isaaniitti jaalatame. Eegana cuzlaan barbaachisaadha, qalbitu raaxaa godha ishtigaala duniyaa irra, Rabbitti achi qulqullooyti. Yanaabicni xikmaa, maddi xikmaadha achitti irraa burquun aanja jedhan. Yakhlu wa kaana sallallahu alayhi wasallam yakhlu, rasuuli Rabbii tahanii jiran ka adda bayan goda gaara Xiraa'a jedhamee yaamamuutti. وهو التعبد الليالي ذوات العدد. Fayataxannathu jechuun duuba gartanii cibaadaa dalagan, immaa toltuu dalaganii achi bayanii adda ufii taa'anii toltuu dalagan. Xiraa'a kan jedhamu gaara wayiiti. Beynahu wa beyna Makkata calaa thalathati amyaal, edduu isaatiif edduu Makkaa miilii saditu jira. Nama Mina deemurraa bitatti jira. Isa kana goda san keessatti toltuu dalagan, immaa Rabbi gabbaran. Wahuwa jedhan, kuni namni akkana jedhu Zuhriidha, tafsiira Zuhriiti jedhan. Wahuwa tahannuthni suni tahannuthni yatahannathu irraa beekamu attacabbudu, Rabbi gabbarutti uf dirquudha. Allayaali, halkan baay'ee keessa Rabbi gabbarutti uf dirquudha. Dhawaati alcadadi, saaxiba lakkooysa hedduudha kan taate isiin, immaa dhawaati alcadadi. Saahiba lakkooysa xiqqoodhaa kan taate ima tola jedhanii. إلى أهله. Tafsiira zuhriiti mudrajaa jedhan. Attaxannuthu tacabbuduun kun kamaa jazama bihi xaybiyyu, xaybiin akkasuma jedhanii dhiisanii. Daliilli maali jechuun ibsine, riwaayaa mu'allifaa keessa jira. Daliilli isaa karaa Yuusufiin isumarraa tafsiira keessatti wanni kun mudraja jechuun rakka qajeelchu akkanatti. Duuba gartaniitiniin immootuuyyu qabla an yanzi'a, deebu'uun duratti toltuu dalaga, Rabbi gabbara, ilaa ahlihi, gara warra ufii Khadiijaatti deebu'uun, Khadiijaaf ijoolleetti deebu'uun duratti. ويتزود لذلك ثم يرجع إلى خديجة. ويتزود يتحنث الرت عطفما هنسين كفتلي لذلك الخلوة، أدبه سنيف أو التعبد، تكا ربي قبرين ست أجت أفدرقو سنيف سينكفتا. ثم يرجع، إيغنا هندبئ، إلى خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، غير خديجة بنت خويلد ديبئ، فيتزود، أما الله سينكفت، لمثلها، فكي halkan saniitiif layaali deebi'a kulli mislihaan. حتى جاءه. Khadiijaa keessaa dubbatuun jedhan bacda tacbiirihi bilahli, ahla jedheeyyuu ibhaamuma san fassaruudha jedhan, yookaahoo tazawwuda Khadiijama qofa biraa siinqeffataa himuudha jedhan. Maal jechuu kenna hadiisni kuni? Namni tokko biyya ambaa yoo deeme yookaa cibaadaaf yoo khalwaa bahee adda bahe, warrarraa cituun citiinsa kulliyyi inni ta'e, warrarraa cituun haga warri dararamu takka, haga maatii yaadda'u takka godhuun laysa min assunna, sunnaa Rasuula Rabbii irraa himiti. Rasuulli Rabbii huu gaafa kana goda kana keessatti guutuun guututti hin cinne, edduu warratti deebi'an لضروراتهم ثم يخرج لتحنثه. أكنمت ديبئ سينكفتا حتى جاءه الملك، حتى جاءه الحق، حق إسatti dhufetti، الأمر الحق، أمرين dhugaadhaa suni waxyiidha. وهو حال رسول ربي في غار حراء، goda gaara Xiraa'a jedhamuu keessa jiraniini. فجاءه الملك. Haala Rasuulli Rabbii goda san keessa jiraniin jechu hayxe itti dhufe suni waxyiidha. فجاءه الملك، malaktichi Jibriilii isaanitti dhufan. فقال اقرأ. Yoom itti dhufan? يوم الاثنين، guyyaa wiixataa، 17 خلت من رمضان، bulii 17tti ji'a Ramadaan irraa ka dabre. وهو ابن 40 سنة، حال inni ilma waggaa 40 taheen jechuudha. Fa'iin tuni maali jennaan, fa'iin asii tuni tafsiiriyyaadha, haquma san fassarte. تسمى التفسيرية jedhamti وليست التعقيبية، فإي تعقيبة بود سني جتشومت. مالي؟ لأن مجيء الملك ليس بعد مجيء الوحي. ملكتش در وحي دفه، عقب سني بود سني ملكتش دفنه، تعقيبية إسين جتشوفو حتى تعقب به مالته ملئ إنه اسمه حيث سنو ملكتش مسني يوكا وحي ما إني ديمون سني. ولا يلزم من هذا التقرير أن يكون من باب تفسير الشيء بنفسه، بل التفسير عين المفسر به من جهة الإجمال وغيره من جهة التفصيل. جهة إجمالات اسمها، جهة تفصيلات واندات akkasitti itti dhufe. Fa'ii tafsiilaallee jedhamti jedhan, akkuma fa'ii tafsiiraa jedhamtu. تسمى فاء التفصيل، fa'ii tafsiilaa jedhamteellee yaamamti. Maaliif? لأن مجيء الملك تفصيل للمجمل. الذي هو مجيء الحق الشامل له وللرؤيا الصالحة. فقال له أمة فإن تعقيبيات عقب سني إسان جد ملكتي اقرأ قرئي. قال ما أنا بقارئ. أكن جدين كوني دوبا قرتني أمرين أسي كوني اقرأين كوني يحتمل أن يكون لمجرد التنبيه جدا دمي سماف جديني والتيقظ واتو سر الدربمو هدا أرجسي سودا احتمالك أبا من على باب بكمرة دفنة طلبما فيستدل به على تكليف ما لا يطاق في الحال وان اندن دامن اللي دلقنا ما نجتشو يروف إمتها إيغانا هقا قرتني تنيني موتو يبسمو أتشي بودا وان دندون أنجوف جج رسول جدن ما أنا بقارئ جدن وفي الرأتك أبني مني أني قرأ آمتي أكنا جتشو معنا رواية قريت ما أحسن أن أقرأ أن قرأت تلجو جتشو أني قرأ آمتي رسول واني أني قرأ آمي جدني قرأتي وفي الرأت أبم سيسنف لأنه فهم أن المراد أمره بالإتيان بها نفسها على الفور لا بتعلمها نرى برد جتشو مي أما في دينان جراجرني كان هركان قبو جتشو وان قرأوا هركان قبو أن قرأت رتي دندتين قبو جتشو أجرا ور استفهاميات أماين كن جد جرا معلومة أني قرأت سلا جتشو دا كوني ضعيفة جدا بئسلا إرتين سينتو خبر إسي كيستي بئسينون دوبا قرتني تنين أسو استفهاميات تاتي هنسينتو نافيا جتشو كنمتو كنا إسين بئين ماي استفهامية خبر ما استفهامية إرتين سينتو جدا ورّي بك آسيسل إما جرا أخفشفاتهم بك آجدني مثبت مكيستي سينون إما تهجدني دوبا قرتني تنيني إسا كان فأخذني قال فأخذني رسول جدا نكب جبريل فغطني نهجوجي ضمني وعصرني نهجوجي دوبا قرتني تنيني مو ولدت نمت أنسى حاجة هفورك يا نجتت حتى بلغ حاجة جهتي جيتشورا دوبا قرتني تنيني مني نرى الجهد چنكتي جبريل جيتشو ثم أرسلني بلغ فاعل جبريل ديبفني يوكا دوبا قرتني تنيني موتو يو إما حتى بلغ غط ما في ديبفني حتى بلغ حاجة هجوجين سنجيت مني نرى الجهد هونغ إساتي تجيتشودا قاف جبريل جنسنا كمت جبريل رسول ربك أبيها وشوف چنكوف چنكما قوان إساتي كرسولا ويتوكته جناني قوة نماتي تدفمي رفجرة سلا قوة ملكا نمن دندو بكتة مبدأ أمري تتي نمن دندو قوة نما كنني في سورة اللي سورة نما اتقرأني همنا اللي همنا إسا همنا نماتي تدفسني إرغن ربي برا كسين دف مال وان نما تهفجج رسول الله انت تتافتني أكن جناني حتى بلغ من الجهدة لچتو معنا غرتني تنيني موتو يو إمتولا دوبا غرتني تنيني موتو يو فقال ثم أرسلني إيغانا قدنا ديسة ويتا قدنا ديسة تنين جد فقال اقرأ قرأنا جد فقلت ما أنا بقارئ أني قرأ آمتي فأخذني فغطني الثانية أكما كدراتي جنة رأيني أمو مقرأ إنان جراني بردنا جران جران جيتشوف أكنا جرا بعضين محدث توتا بكا كانت وان جران ما أنا بقارئين درا أني قرأ آمتين قرأ جيتشو دين ما جران ما أنا بقارئ لمو ويتشنكي أرغني دوبا غرتني تنين إموتو يو جران أني قرأ آمتي جيتشون وان قرأ قبو قراتي بكامتي جتشورا جدن كسدسا دفو هدكون مو ما انا بقارئين استفهام مال قرأ معلومه ما قرأ ان جتن انسلا معلومه قرأت عدد الله في النت دفن جتشورا ور اكنا جده فسروا لجر كم دراسن تغاري فاخذني نقبه مره سدسا فغطني. Na hagooge marraa lammeessaa. Hattaa Na balaga hagooge minni lammaffaa. jihata. Hattaa balaga haga gahetti ghaxxiin sun narraa hoongatti immaa Jibriil narraa hoonga isaatitti jechu. Summa arsalanii faqaala iqra. Aljahdu yoo jedhe immoo haga gartaniitiniin immootu narraa cinqiin hoonga isaatitti gahetti jechu. Cinqii sanii olii kan hafin jechu. Aljahdutti. Eeganaallee gadi na dhiise. Faqaala iqra qara'i naan jedhe. Faqultu maa ana Ani biqaari'in. qara'aan taane jedheen. Fa'akhazanii fagaxxani saalisata. Fa'akhazanii na qabe fagaxxani thaalisata sadeessaallee na hagoogee. Asitti jahdiin dubbanne jedhan. Wahuwa thaabitun cinda al-Bukhaariy. Bukhaarii bira jira. Kitaaba tafsiiraa keessa. Ghaxxiin kun maal? Akka inni qulqullaahuu fi ilaalcha biroo irraa gara amrii duniyaatti ilaaluu, akka inni kulliyyaa guutuu ufiitiin gara waan itti himamuu heduu kanatti fuula deebu'uufi. Itti deddeebu'uun kun mubaalagaa fi hoonga isaa gahuufi. Kanarratti maali daliila maaliin godhatan? Mu'addibni jedhan, mu'allimni Qur'aanaa yookaa mu'allimni hadiisaa ka ujoollee gartaniitiniin immootuuyyuu waa barsiisu. Adaa duuba gartaniitiniin immootuuyyuu adaba barsiisuu ijoollee daa'ima adaba ka barsiisu yeroo sadihii ol hin rukutuu warri jedhe jira. Sun bareedaa miti ta'ziira keessa ima gala haga kudhanii ima deema hin miidhin malee. Immaa ghaxxaan uulaan jedhan hagooggiin duraa duniyarraa akka qulqullaa'uufi. Hagooggiin lamuu akka waan wahyii itti godhamu kanaaf gartanii qophaayuufi. Hagooggiin sadeessaa lil mu'aanasati boohartiifi. Kanaaf duuba jahdiin dubbatamuu dhabe ka sadeessaa kana keessatti. Immaa ghaxxiin kuni khasaa'isa rasuula Rabbii irraahi jedhan. Anbiyaan biraa akkana godhamte jechuun nutti gaheetiniin hin jiru. Bakka jalqaba wahyii isaaniititti jechuudha jedha. Thumma arsalanii Thumma arsalanii eeganaa gadi na faqaala iqra dhiisee bismi faqaala rabbika iqra alladhii naan khalaq. jedhe qara'i maqaa khaaliqa kee gartaniitiniin immoo ka si uumee san qara'ii naan Khalaqa jedhe. al-insaana min Immaahu alaqin. iqra qara'i muftatihan Duuba haala ati jalqamaa taateen maqaa Khaaliqa kee ka si uumee saniin jalqabaa haala ati taateen qara'i, maa yuuhaa ilayka, waan gama kee wahyiin godhamu, waan gama kee kennamu kana qara'i. Iqra' qara'i ati waan wahyiin alladhii khalaqa al-insaana min alaq, ka nama uume jechuudha dhiigarra. Iqra' qara'i wa rabbuka. Iqra' wa rabbuka al-akramu. Haala Khaaliqni kee al-akramu jechuun duuba gartaniitiniin immootu inniin irra ulfaataa taheetiniin jedhe. Alladhii 'allama bil-qalam. Huwa alladhii 'allama bil-qalam jechu inni isa qalama kitaabaa barsiise taheen ati waan wahyiin gara kee godhamu qara'i. Imma Iqra ati qara'i wa rabbuka al-akram. Rabbiin kee waa mararraayyu guddaadha. Rabbiin kee suni isa qalama kitaabaa barsiise. Immaa isa nama kitaabaa qalamaan barsiise. Faraja'a bihaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam yarjufu fu'aaduhu. Faraja'a deebi'an bihaa jechuun aayatoota san qabataniiti deebi'anii Iqra' bismi rabbika alladhii khalaqa irraa haga duuba gartanii iqra warabbuka al-akramu alladhii 'allama bilqalam jechuu kanniin qabatanii deebi'anii jiranii. Immaahuu bilqissa oduu san qabatanii deebi'an rasuulli Rabbii ilaa ahlihi gara warra ufii haala yarjufu fu'aaduhu haala hollattuun fu'aaduhu jechuun laphaan lapheessi isaanii jechuudha. Foon wahii ta duuba gartaniitiniin hedduu mormaatii fi ceekuu jirtu tanatuuyyu hollata jedhan rib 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 jetti horirraa hin mul'atti amma wanni kun beeyladaa yoo dhayanii jedhan hin hollata. Isatuuyyuu duuba gartaniitiniini isa baanaa jedhan. Immaa fu'aadarraa muraanni qalbuhu onnema isaaniiti. Immaa fu'aadarraa muraanni baaxinuhu keessoon isaanii jechuu rifannoota haala qabduun. Isaan haguugee wanni isaan gartanii naasisu ka aadaa faallessu jechu, ka waan ma'aluufaan immootuuhu gartanii wal faallessu, ka xabiicaan namaa irraa baqattu. Fadakhala alaa Khadiijata, Khadiija irratti ol seenan, Khadiijaa binti Khuweeylid tan jedhamtu irratti ol seenanii. فقال زملوني. Ummul Mu'miniin al-Kubra, Allah irraa haa jaalatu. Gaafa kana Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waggaa 40n ka jenne, Khadiijaa gaafa fuudhan waggaa 25 jedhan. Namni ijoollee kana horeef baay'ee ijoollee Ibraahimii tokkicha malee isaanii jedhan. Ibraahimiin Maariya irraa argatanii, isii duratti Rasuulli nama biraan fuune, isirrattillee dubartii biraan fuune haga isiin duutetti. Hijraan dura waggaa 3tti duute. Qawli asax irra deemne waggaa 24 wajji turte jedhan. Ji'oonni wayiillee bira jirti, achi booda duute. Faqaala jedhan, zammiluunii, zammiluunii, namaraa, namaraa jedhan yeroo lama. Maaliifi? Jabeenna waan isaanitti dhaqqabee irraa, cinqii amrii ka'a immootuhu gartanii kanarraa namaraa jedhan. Caadatti jedhan sodaa wanni ufirraa deemsisaniin uffataan maramuu kanatu baramaadha Araba biratti. Fazammaluuhu, isaan maran. فزملوه حتى ذهب عنه الروع. Hattaa dhahaba, hamma deemetti, canhu, isaanirraa sodaan hamma deemetti. فقال لخديجة وأخبرها. Khadiijaaniin jedhan, وقد أخبرها الخبر، حال oduu isitti odeessanii, oduu tahan guutuu itti odeessaniin jedhan. Maal jedhan? لقد خشيت على نفسي. Wallaahi, an sodaadhee jira lubbuu koo irratti من الموت, duuba gartaniitiniin du'a sodaadhe. Maalirra? من شدة الرعب, innaa jabeenna sodaadha, innaa rifannoota takkaahuu ani humni kiyya muqaawamaa amrii kanaatiin dhaabbatuu dhabuu irraa, waan acbaa'a waxyiidhaa ta ba'aa waxyii kanaan dhaabatuu gartaniitiniin dadhaburraa du'a sodaadhee jira, immaa gara malakicha sanii laalinsa dadhaburraa jechuudha jedhan. Immaahuu adaa qoomii kiyyaa akka oduu dhagayetti, adaa ambaa amba kunoo wanni itti dhaqinaan jedhaanii jiran, waan isaan irra jiran kanaf haallaadha, sababa sabrii dhabuutiif du'a lubbuu kiyya irratti sodaadhe. Immaa tuutummaan tiyyaanuyyuu na ajjeesitti, ajjeechaa tuuta tiyyaa irraa du'a sodaadhee jira. Immaa biyyaan adda bahuu jechu, biyyaan adda bahurraa jechuudha, biyya gadi dhiisee sababa kanaan. فقالت خديجة كلا والله ما يخزيك Khadiijaan الله jette. أبدا. Kallaa, dhoorgami jecha akkanaa kanarraa dhoorgami. Wallaahi, Allahin kakadheeti jette, ما يخزيك الله, Allah sin xiqqeessu أبدا, zalaalamittuu jetteen. إنك لتصل الرحم وتحمل Maaliif? الكل. Waan xiinxallinetu jira jetteen. إنك ati لتصل الرحم, nama aanaa sufattaa. Aadama kanaan baraman Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم aanaa sufatuun osomaa waxyiin ittin godhamin بأنواع المواساة والإكرام, tola itti ooluun, isaan kabajuun kanaan aanaa sufta jetteen. Nama aanaa sufu Rabbin xiqqeessu jetteen. وتحمل الكل, ba'aa namarratti ulfaatu baadhattalleedha jetteen. وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين Imma على نوائب nama amrii الحق. ufiitiin adda bahatuu hin dandeenye baatta jetteen. Nama laafinna qabu yookaan nama yatiimummaa qabu isa qallabuun kana baatta jetteen. Nama akkanaallee Rabbiin xiqqeessu. وتكسب المعدوم, waan dhabamaa inni tahe ka biyya keessatti hin argine, hin argamne, ati gartaniitiin mootuu namaa kennitaa, waan si bira malee bakka biraatti hin argamne jetteen. Kuni maal jechuudha jedhan? Akkana jechuu ma'anaan kun تكسب المعدوم jechuun ati namaa kennita waan si bira malee bakka biraatitti hin argamne, waan. Dalagaa guddaa dalayduuf duuba gartaniitiniin immootuuyyuu naggaadee jabaa taatee, naggaadee cimaa taatee, ala deemtee ganda ambaa dhayxee nigdiidhaaf meeshaa fuutee fidduuf. Kanaaf jecha immaa mallaqaan fudhata sirraa namni, immaa akkasiin fudhataa kana jetteen. Immaa huu qabeenna dhabamaa inni tahe jechu. Kun sifa mawsuufa gatameeti. Taksibul maal al-macduum. Immaa ma'anaan dubbiidha. Qabeenna inni dhabamaa tahe dalayda jetteen. Waan namni biroo isarraa hin arganne ati argatta. Qaayidaa Arabni namni faarsitu jedhan. Duniyaa dalaguudhaan faarsiti jedhan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'itha. Ergamaan duratti mahzuudan fi tijaara. Hiree jabduu qaban jedhan nagada keessatti, nagadatu tayaaf. Isaan gadi baanaan tirfii jabaan galan jedhan. Akkana jedhanii isa kana gartaniitiniin immoo mucudima jechuttillee qiraatiin jirti jedhanii, hadiisa kana gaafa mucudima jenne hiyyeessa namaatii kennitaati jechuu gaafa san. Nama akkanaa Rabbiin xiqqeessu jetteen. Idan adaa naggaadeen haqa ufii qofarratti hundaa'ee meeshaa biyya kana keessatti hin jirre biyya badhee irraa fuudhee fidu faarfamaadha. Wataqri dayfa, keessummaallee kabajjaa, immaa keessummaa keessummeessitaa, keessummaa biyyatti dhufe ka namni isa keessummeessu hin jirre kana keessummeessita jetteen. Watuciinu calaa nawaa'ibi alhaqqi, hin gargaarta waan inni haqa tahe ka ufii haarawa tahe irratti nama gargaarta jetteen. Amriin haaroyni dhufnaan amrii haarawa namatti qubate san khayrii yoo tahe akka namni dalagu godhuun, sharrii yoo tahe namarraa deebisuun, waan haarawa inni dhufu ka inni haqa tahe kanarratti nama gargaarta jetteen. Nama akkanaa Rabbi hin xiqqeessu, kanaaf Rabbi sin xiqqeessu jedhee jette. Fanxalaqat bihi, isaan deemte Khadiijaan. حتى أتت به ورقة بن hamma isa fiddetti namicha Waraqaa jedhamu tokkotti, inni ilma Nawfali, Nawfal ka Asadi, Asad ka Abdilcuzzaati. ابن عم ibni cammi Khadiijata, ilma abbeeraa Khadiijaa kan tahe. Inni kun sifa yookaahu ilma abbeeraa Khadiijaatitti fidde, badali Waraqaa irraa badali وكان kanatti امرأ fidde. قد تنصر في الجاهلية. Maaliif duuba Khadiijaan Asad irratti walitti deebi'an jedhan? Isiin bintu Khuwaylid ibni Asad, Waraqata ibni Nawfal ibni Asad. Abbaan Khadiijaa argatee fi duuba gartanii Waraqaa argate tokko, no, obboleeyyan. وكان امرأ، ورقان تهجر نمتش، قد تنصر، دين نصارى قبت زمن أواممه، ترك عبادة الأوثان وصار نصرانيا. در عربني كبلتون ملكا دقا jinnii, allaattii, malakaa, homa akkanaa fakkeeffattee gabbartee jiraatti. Kun inumaa waan gabbartuun qabdu waaqeffataadha waama. Inni immoo waaqeffatummaa kana gadi dhiisee malkaa fi marga madda kajeeluu dhiisee diinaa nasaaraa qabate. Wadhaalika annahu, akkamitti jennaan, isaa fi Zayd ibn Amr ibn Nufeyl kan jedhamantu bayan jedhan. Lammaa kariha cibaadata al-awthaan, cibaadaa awthaanaa kana Rabbi qalbimatti jibbisiisee bayan. Garam bayan? Gara Shaam. Shaamillee deemna, biyya biraallee deemna. Yas'alaani an iddiin, diin barbaadan, amantii wayyaa barbaadna jedhanii deeman. فأعجب ورقة النصرانية، ورقان دين نصارى كان جالته جدا، لكونه لقي من لقي من الرهبان على دين عيسى. إني عبادة ور ربي قبروا كدين عيسى الرجل أمي، ولم يبدل، كان ججيرة دينا في. Akkuma diinaan qulqulluu jiru diinaan Nabi Allah Iisaan dhufeenit namicha Rabbi gabbaru wahii Rabbi isa qunnamsiise achumaan gartanii qabate jedhan. ولهذا أخبر بشأن النبي كناف حال رسول ربي أوديس إموته غرتني تنيني بشارة إساني اللي أوديسا وكان ورقان تهني جرا. وكان يكتب الكتاب. وكان ورقان تهني جرا يكتب كبريسا الكتاب العبرانية دوبا غرتني تنيني كتاب برو جتشما الكتابان الكتابة العبرانية برو لغة عبرانية إركفمت بريسا. لغة عبراني. ما شاء الله. لغة ويت لغة عبراني جد أميجرا لغة كناني برو بريسا. أكنا جريكي جد أنا من جري ويتفسر لغة جريكي جد أني حقيقة رب ما تبيك لغة مع عبراني جد أني دي ستويو غاريدا. فيكتبهم بريسا من الإنجيل إنجيل الرا بريسا بالعبرانية لغة عبرانية بريسا لغة غير عبراني كفمتم بريسا ما شاء الله وان الله فد أن يكتب بريسو إسا. وكان شيخا كبيرا قد أميه. وكان إني تهجر ورقاني شيخا جارسا كبيرا من قدوته قد عمي جيتشون كإجد أبي. فقالت خديجة خديجة جت له إسان يا ابن عمي إلما أبيراكي يا جتين. اسمع من ابن أخيك. اسمع دقيفدو من ابن أخيك إلما أبوليسا كيتي إرا دقيفدو جتين عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي اتبانت نداني كن حقيقة مكا يا ابن عمي كن حقيقة يا ابن عمي جتون حقيقة ما رواية مسلم كيست يا عمي جت جتو تجرى سني دوغونغورا جرى دوبا غرتني تنيني موتو يو صحيحة كجنو كتو تاتي كبجاف جتين جرانيني نما قدادا كبجاف جتيني جداني سنس فيان تو مالف كسان تكتيدا ويتيني سين يا ابن عمي ما إما يا عمي واني سين جتشو قبتو أكس ينا جدا كسان تكتيدا مخرجني سي توكيتشا تعدد الرت حملمون نما دبا ما لها توري حقيقة مرت قد ديفنا سوها مي جنة أبو إلما أبو ليسكيتي جت مالي في أبا سديسا كورقات جدن أبو ليس أبا رسولا كأفرفاتي جدن والنسين ابن أخيك جتوف. إذن رسول زروما يولا اللي أبيرا مجدنين رسول ورقاف إلما أبو ليساتي مأكسمتها يوكا قالته على سبيل الاحترام عادا بياتي نما قد نمر عمر قد دا دوبا قرتني تنيني أبيرا جدنين عادتي وان أبيرا جدنين اسمع من ابن أخي كان كن إمتولي. أما اللي مالك أن حديثني كن نمني حاجة في ديم حاجة في درة حاجة في درة واني إني درسوك أبو دوبا قرتني تنيني واني وفي إبسوك أبا نو أنا كيتي أكنتي قرتني ستي أنا جدي درسوك أبا إما هو ilma ebaluu ebaluuti jedhee dursuu qaba immaa keessummaadha biyya akkanaa irraa dhufnee jedhee dursuu qaba haa waajiballee jechuu dhabnu. فقال له ورقة ورقان إسان جد يا ابن أخي ilma obboleessa kiyya ماذا ترى maal garta jedheen. فأكبره رسول الله صلى الله عليه وسلم يوكا ماذا ترى ماذا حصل لك أي كيس حذف تجرى جدًا قتمني هاسيا ويت تجرى كسياقني هاسوا إرتك أجيلشو. Ka dalaa'ila nubuwwaa keessatti ibsamee jiru, dalaa'ila nubuwwaa ka Abii Nu'aymi, bisanatin hasanin إلى عبد الله بن شداد في هذه القصة قال: فأتت ورقة دوبا قرتنيتنين موتو ابن عمها فأخبرته بالذي رأى. در waraqatti dhayxee, Khadiijaan waraqatti waan Rasuulli argan kana himtee, waraqaan fidi jedheeni, isaa wajji koottaa jedheeni, qabattee dhufteeni. Eegasi yabna cammi isma min ibni akhiik maadaa taraa achirratti jedheen, maaltu siif argame, maal garte? فأخبره رسول الله، رسول ربي اتي أديسا، خبر ما رآه، oduu waan isa arganii. فقال له ورقة Waraqaan isaan jedhe rasuulaan: هذا الناموس، kuni saaxiba sirriiti jedhe Jibriil baan. الله على موسى. Wanni saaxiba sirrii jedhameef لخصوصه بالوحي, sirriin ka deemu, waxyiin ka deemutu isa. Naamuusa kan jedhamu الرجل صاحب السر, ka baaxina amrii irratti isa malee namni biraan mul'anne, duuba ka nama biraa irraa dhokatu. Warri kitaabaa Jibriiliin akkas jedhan, annaamuusul akbar jedhaniin, الذي إسا نزل الله، الله ببوس، على موسى، نبي الله موسى إرتك الله ببوس سني جده. عيسى الرت جن سلا إن الله نصارى دا دينا وفي كان همو قبا. أما اللي عيسى رسول ربي تأكلا يا سلا الذي نزل الله على عيسى ما جتشود أبي على موسى جدا جنان. كتاب نبي الله موسى تو أحكامك موته إرتي، أحكام دبته كيستي إرباي أجدا كتاب نبي الله عيسى كنمر. أكسم كتاب نبي كنا اللي أكس أحكام دبته كيستي إرباي أتا كتاب نبي الله عيسى جهاسنين كتاب نبي موسى تي والفكاتني فالله كتاب عيسى، كتاب نبي الله عيسى كيس والنجر أمثال ومواعيظ، فكيلي غرا غرا، غرسا غرا غرا. تكا موسى جدن كإرغمين عذابا إرغمي جدن فرعون الرد، نما فرعون هردو الرد. فالله عيسى أكما سن عذابني سن هرك رسول ربي إرت اللي أرقم تاجرت لفرعون هذه الأمة، فرعون أمة تناتف سني أبو جهل بن هشام كان جرم نما إسا وجين جرو تلي أرقمت بدرت. تكاهو تحقيقا للرسالة جدا إرقم رسول ربي كان قد آبه وبتشيسو برباديت مالي في نبي الله جبريل نبي الله موسى رتبون متفق عليه بين أهل الكتاب. نمني مرمنجرو جدا نما كتابتي أمني ادت نمني مرمنجرو. فالا عيساتي باي يهودا إن مرمن نبوة ما إساتو مرمن. دوبا قرتني تنيني موتو يو أكنا جدا. يا ليتني جده يا ليتني فيها جزعا ليتني حيا. أكنا جده يا قوم ليتني فيها حيا. أكنا جد أورقان يا أرمكو جد أنن هو فيها جتون، أي في أيام النبوة، أيام نبوة من زمن نبوة من نبي كنا ملأت كيس جيران ما توفن هو جد يوكاهو أيام دعوة نم نبيين كني يامسا مخلوق أيام كيس أني جيران ما توها وجد. إما يا محمد جد يا محمد ليتني فيها حيا جد أكن جد جدا ليتني فيها جزع أننا واتي كيستي جبان ما تهو جد نما ججب نما وتمسدن دو وضرروا دنده ونفعوا دنده جد. إذ يخرجك قومك ويتكم ويتسباسا سنجبان ما تهو فين هو. Tuutti tee biyyarraa biyya Makkaa kanarraa jedheen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم؟ Rasuuli Rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallam sila isaan na baasoodha. قال نعم. Isaan sila gartanii isaan natti diinomoodha wa mukhrijiyyahum isaan na baasoodha jedhe. Na'am jedheen Waraqaan. Maalitti beeytaa jennaan akka isaan na baasan maalitti beeyta jennaan. لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به. Namni tokko dhufeen hafne fakkii waan ati dhufteen kanaa waxyii irraa dhufeen hafne. إلا عودي. Illaa cuudiya diinomumu male immaa xilaatomumu male hafeen jiru. Riwaayaa biroo keessatti illaa uudiya adaa godhamu malee hafeen jiru. لأن الخروج عن المألوف موجب لذلك biyya beekan irraa bahuun san namatti sabachiisa adaasani. وإن يدركني yoo kana dhaqqabu taate يوم إخراجك guyyaan baafamiinsa keetti biyya Makkaa irraa immaa يوم انتشار نبوتك guyyaan nabiyyummaan kee biyya keessa faca'u sun yoo kana dhaqqabu taate. أنصرك نصرا مؤززا. See tumsa jabaa wayii jedheen قويا بليغا tumsa jabaa wahii ka akkasii kana sii tumsaa. ولم ينشب ورقة أن توفي. Eeganaa Waraqaan hin turre أن توفي du'urraan turre yoosuu du'e jechu osoon turin zamana gabaabaa taa'ee du'e jedhan. وفتر الوحي أن توفي an duuba badali jedhanii بدل اشتمال waraqarra إما من أن توفي jennee minii qaddarra. وفتر الوحي rasuula Rabbii irraa beeysifni incite hin dhaabate achumatti gartaniitiniin immoo ture hagam takka haga rasuuli Rabbii nahannaasuu jaba غدا منه مرارا ganama bayan yeroo baay'ee كي يتردى من رؤوس الجبال gaara kana gubbaa koree achirraa uf darba akka inumaa hin jiraanne jechuu takka yaadan. وكانت مدة الرؤيا قبل ذلك 6 أشهر zamanni manaamaan turan achi dura ji'a 6. إذن eega ji'a 6 turan ibtidaa'ni nubuwwaadha achiin booda itti argame akkana jennaani. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذا نزل الله.